Guyyaa sun dura waan ta'u hin beeknu turre. Qilleensi tasgabbaa'aa ture. Aduun ifaa bishaan lafa irra mar'ee iyyuu nama bashannansiisa ture. Garuu lubbuu lamaan keessa jecha tokko qofaatu ture. Jaalala. Namichi maqaan isaa Abdiisaa ture. Barataa kutaa 11ffaati. Nama obsa qabu. Nama kaayyoo qabu. Nama hojii guyyaa eeggatee hojjetu ture. Haati isaa abbaa hojii hojjetu hin qabdu turte. Akkuma lafti bariitu barataa, hojjetaa, suphee qabu. Hangas deebi'e jedhanii nan waamu. Hadha garuu qalbiin isaa deebi'aa bira jira. Faaxumaan intala tasgabbaaftuu hayyuu nama hin komattu. Barnoota jaalatti. Nama kabajji. Erga wal baranii booda Abdiisaa keessa wanti jijjiirame baay'ee ture. Dubbii haadha isaa ni dhaga'a. Masjiida deema. Yookiin yeroo hojii hin tuffatu. Wanni inni tolchu hundi gara fuula duratti jijjiirama gaarii ture. Sababni isaa tokko qofa. Jaalala dhugaa inni argate. Garuu gaaffiin tokko dhiyaate. Jaalalli kun barnoota koo irraa na fageessa moo barnoota kee jabeessa? Guyyaa tokko Faaxumaan waan guddaa himte. Jecha qabadhu kana. Abdiisaan jaalala dhugaa jechuun nama waliin bashannanu qofaa miti. Nama waliin wal guddisu, walii dhiyeessu, walii ifa ta'uudha. Yeroo barnoota keetiin kufte an akkaan gammaduu hin danda'u. Jecha kana dhaga'uun Abdiisaa akka nama hin beekamnetti muume. Lubbuun isaa lafa hin tuqu. Egaa akkana jedhee of keessatti. Jaalalli naaf ta'u barnoota tokko cimsu malee na balleessuu hin qabu. Guyyaa sanii eegalee jijjiiramni guddaan inni taasise. Barnoota isaa jabeessee tapha dubbisuu jalqabe. Yeroo taphaa hirdhisee kaayyoo ifa taasifate. Waggaa tokko keessatti sadarkaa barnoota irra darbe. Faaxumaaf jaalalli isaa hin xiqqaanne garuu barnoota irraa hin fageessine. Akkuma namoonni jedhan jaalalli dhugaa si hin balleessu, siif hin gogu, si guddisu, si jabeessa, gara rabbiitti si geessa. Waggaa 2 booddee Abdiisaa fi Faaxumaan mana barumsaa isaanii irratti beekamtii fudhatan. Inni barataa cimaa ta'ee isheen intala fakkeenyaa taate. Warri naannoo isaanii marti waan tokko baratan. Jaalalli dhugaa hojii irraa hin fageessu, kaayyoo irraa hin jalqabu. Qabsa waliin hojjechuu barbaada. Jaalalli dhugaa barnoota cimsuudha. Hin balleessu. Dhiyoo booda Abdiisaa YouTube irratti ergaa kana dabarse. Namni jaalala dhugaatti dhufuu barbaadu dura of jijjiiru. Jaalalli dhugaa dura si tolfata. Booda waltun. Baay'ee. Arrafan qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Yeroo biraatiin ergaa kanarra bareedduu qabannee isiniif dhiyaanna. Chaanala keenya subscribe godhuudhaan nu hordofaa.